ቢቢሲ ትግርኛ ድሕሪ 20 ደቓይቅ ክጅምር እዩ። ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akkam ooltan, dhaggeeffattoota keenya. Keeniyaa magaalaa Naayiroobii irraa kan isiniif tamsa'u sagantaan keenya eegaleera. Haleellaa fi saamicha Afrikaa Kibbaatti mudatee suuqiiwwan lammiilee Itoophiyaa 400 ol ta'uu saamamu. Oduu biraan, qaamni nageenyaa naannoo Oromiyaa raayyaa ittisa biyyaa tumsuuf gara kaabaatti socho'u. Waamicha akka biyyaatti birmadummaa biyyaa kabachiisuu fi gaafatamu kamiifuu deebii laachuudhaaf qophii Oromiyaan akka taatee fi hirmaachaas akka jirtu. Ambaasaadar Reedwaan Huseen dhimma Tigraay irratti ibsa kennanii UN dabalatee dhaabbilee kaanis akeekkachiisu. ጉዳዩ በዚህ የሚቀጥል ከሆነ Dhimmi kun kanaan itti fufa taanaan mootummaan dirqama biyya oolchuu ni qabaata. Kanaanis dhimma dhaabota tokko tokko waliin hojjechuu irra deebiin ka ilaalu yoo ta'u, garii ammoo biyyaa baasuuf haala mijeessaa waan jiruuf. Xilaa'uu Yaamee du'aan akka adabamu abbaan alangaa gaafachuus qabna. Anzalaalam Taaddasaati. Obbo Girmaa Fiixaa waggoota 17 ta'aniif Afrikaa Kibbaa bulchiinsa Zulu Naataal naannoo Darbaan keessa jiraataa jiru. Hojii daldalaa irratti bobba'anii hojjetu. Sababii hidhamuu pirezidaantii duraanii Afrikaa Kibbaa Jaakob Zuma hordofee haleellaa fi saamicha ka'een qabeenyi isaanii fi lammiilee Itoophiyaa 400 olii saamamuu himan. Obbo Girmaan qabeenyi isaanii gara birrii miiliyoona 7 olitti tilmaamamu jalaa saamamuus BBCtti himaniiru. Haala oolmaa har'as gaafadheera. ዛሬ ትንሽ ረገብ ብሏል። ሰሞኑን መጥፎ ነበር። በጣም በስጋት ነበረን። Jeequmsii fi saamichi har'a wayyaa'eera. Baay'ee sodaachaa turre. Suuqiin keenya saamameera. Kan keenya qofa miti, naannoo keenya giddu gala gabaa hedduun saamameera. Magaala keessa aaratu mul'ata. Hojiin hin jiru. Sodaannee mana keessa dhokannee jirra. Suuqiin lammiilee Itoophiyaa 400 ol saamameera. Ka gurraachotaa, adii fi kaanis ka saamame hedduutu jira. Kan koo yoo tilmaamame gara birrii miiliyoona 7 haga 8 ta'utu saamame. Namootni saamichi guddaan irra ga'ee firootni fi hiriyootni jiru. Gaddarra jiru. Maal gochuu akka dandeenyu hin barre. Dhaabbileen gargaaran yoo jiraatanis waan beeknu hin jiru. Eembasiin Itoophiyaas mootummaa biyyichaa waliin dubbachuun waan irraa eegamu gochaa jira. Mootummaan biyyichaa humna ittisaa galcheera. Ergasii xiqqoo ishee wayyaa'eera. Poolisii naannoof bilbillus humna isaan ol waan ta'eef ittisuu hin dandeenye. Amma humni ittisaa erga dhufee xiqqoo boqonneerra. አሁን መከላከያ ትንሽ ከገባ በኋላ ትንሽ አርፈናል። Afrikaa Kibbaatti ambaasaaddara Itoophiyaa kan ta'an Shifarraa Takala Birhaan haalichi tasgabbaa'aa jiraachuu fi mootummaa Afrikaa Kibbaa waliinis hojjechaa akka jiran himaniiru. አሁን ከትላንት ጀምሮ እየተረጋጋም እየሄደ Kaleessaa jalqabee tasgabbaa'aa jira. Mootummaanis baay'inaan humna ittisaa bobbaaseera. Kanatti aansuun dafanii suuqii banuun haleellaa biraaf akka isaan hin saaxille of eeggannoo akka godhan jenne. Gama biraan walitti gurmaa'uun suuqii isaanii eeggachaa waan turanii fi bu'aas waan fideef isuma akka itti fufan jenneerra. Qaama mootummaa biyyichaa waliin hojjechaa jirra. Pireezidaant Siriil Ramaphosa dabalatee rakkoo nagaa tasgabbeessuuf xiyyeeffannoo guddaan hojii isaanii hojjechaa jiru. Rakkoon akkasii yeroo mudatu hawaasni keenya ofuma isaanii karaan itti wal deeggaran jira. Inni gurguddaan inshuraansiidhaan kan bakka bu'u ta'a. Kaan ammoo gaafa guutummaan hojiitti deebi'an karaa koree ijaaramee jiru kan wal tumsan ta'a. የሚደጋገፉበት ስርዓት ይኖራል። በዛ አይነት መንገድ ነው የሚከናወነው። Hokkaricha tasgabbeessuuf mootummaan Afrikaa Kibbaa loltoota 25,000 bobbaasuuf karoorsuu isaa ibseera. Hokkara ka'e kana gidduutti yoo xiqqaate namootni 117 yoo ajjeefaman, namootni 2,000 ol ammoo to'annoo jala oolaniiru. Kan ittaanuun, qaamni nageenya naannoo Oromiyaa raayyaa ittisa biyyaa tumsuuf gara kaabaatti bobba'eeraa jedhan dubbii himaan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa. Lolli kaaba Itoophiyaatti ji'oota 8 oliif deemaa jiru mootummaan federaalaa gartokkeen dhukaasa dhaabu labsus, humnootni TPLF injifannoon akka Maqalee galan himuun waraanatti fufaniiru. Tibbana waraanni kun naannoo daangaa Amaaraa fi Tigraay, Allaamaaxaa, Koram, Walqaayitii fi Xagadeetti gaggeeffamaa akka jiru gama TPLF fi mootummaa naannoo Amaaraan himamaa jira. Kana hordofee naannoon Amaaraa naannoleen kaan gargaarsa akka godhaniif waamicha dhiyeessee ture. Naannoon Oromiyaa kallattiin humna naannoo Amaaraa gargaaruu hin jedhin malee raayyaa ittisa biyyaaf gargaarsa akka godhaniif humna nageenyaa bobbaasuu isaaniiti obbo Geetaachoo Baalchaa waayila maatii olaanaatti kan himan. Mootummaan naannoo Oromiyaa. Fi uummanni Oromoo dhimma daangaa biyyaa irratti waan dhufe bira dhaabbachuudhaaf yeroo kamuu hirmaannaa gochaa jiru. Hirmaannaa isaaniis cimsanii itti fufu. Ammas waamicha akka biyyaatti birmadummaa biyyaa kabachiisuu fi gaafatamu kamiifuu deebii laachuudhaaf qophii Oromiyaan akka taatee fi hirmaachaas akka jirtu kaasuun hin danda'ama. Kun yeroo jedhamu garuu daangaa naannoo tokkoo daangaa naannoo biraa eeguuf deeggaruuf akka miidiyaa irra oole sanatti utuu hin taane, humna raayyaa ittisa biyyaa deeggaruudhaaf waamicha godhame kamiinuu humna qabnuun, qabeenya keenyaan hirmaachuudhaaf qophee akka ta'an ibsuun hin danda'amu. Amma akkaataan miidiyaa hawaasummaa irratti illee namoonni illee kaasaa jiranii, humni nageenyaa Oromiyaa gara sanatti kan imale humna nageenyaa naannoo Amaaraa deeggaruudhaani, tarkaanfii fudhatamu sana deeggaruuf immoo. Raayyaa ittisa biyyaatiif humna ta'ee, humna raayyaa ittisa biyyaa deeggaree nageenya biyyaa mirkaneessuudhaaf kan inni bobba'u, kan inni deeggarus humna raayyaa ittisa biyyaatii wajjiniin kan inni bobba'u. Kanarraa kan hafee ergama biyyaati qabatee kan inni bobba'u jechuudha. Humni nageenyaa naannoo keenyaa bakka bobba'u kamittuu shororkeessitoota kana seeratti dhiyeessuuf, olaantummaa seeraa darbu fudhachuuf, mirkaneessuuf, tarkaanfii fudhatamu deeggaruudhaaf kan inni bobba'u. Hanga ammaatti naannoo Oromiyaa irraa qaamni nageenyaa gara sanatti bobba'ee jira? Mootummaan naannoo Oromiyaa waamicha mootummaan akka biyyaatti godhamee fi nageenya biyyaa mirkaneessuuf gaafatamu kamiifuu deebii laachuudhaan humni naannoo nageenya mirkaneessuuf bobba'ee jira. Tarii amma kan namoonni kaasan, miidiyaa naannoo Amaaraa irratti illee isin jettaniirtu jedhamee kaka'e, akka tumsaatti kan ilaalantu jira, naannoowwan lamaan gidduu irratti lola deemaa jiru kanaan waa'ee keessumaa qabiyyee lafaatiin wal qabatu. Waraana naannoo gidduutti gaggeeffamu, waraanni kamuu olaantummaa seeraa mirkaneessuuf, nageenya biyyaa mirkaneessuudhaa fi humni shororkeessaan kun seeratti dhiyaatee dhabamuutu irra jiraata waan ta'eef, kanaaf olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf, daangaa biyyaa, biyya keenya nagaa biyya bifa kamiinuu qaaxxee biyya alaatirraa biyyatti geggeeffamus haa ta'u, biyya keessatti qaaxxee waan geggeeffamuudhaaf tarkaanfii fudhachuuf humna bobbaasna malee daangaa naannoo tokkoof yookaan naannoo tokkoof tumsa goonuu, tumsa naannoo tokkoof goonee hin qabnu. Sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti kan dhaggeeffataa jirtan. Gidduun oduun gaggabaabaas isinitti hima. Miidiyaan onlaayinii Addis Standard dhaabbata maxxansaa Jaakeen jalatti socho'u har'aa qabe yeroof hojii dhaabuu beeksiseera. Dhaabbatichi eeyyamni miidiyaa dhiyootti haaromsee abbaa taayitaa miidiyaa Itoophiyaatiin jala akka deebifames miidiyaa hawaasaa irratti barreesseera. Afrikaa Kibba Afrikaatti namoonni COVID-19 du'an harka 43 dabaluu dhaabbanni fayyaa addunyaa ibse. Dhaabbatichi biyyooti baay'ee hanqina oksijinii, kutaa wal'aansaa addaa fi hakiimota addaa qabu jedheera. Dargaggoon Keeniyaa tokko ijoollee 10 ol ajjeesuu amane ijoo dubbii miidiyaalee biyyattii ta'eera. Reeffi ijoollee lamaan ajjeefamanii kaabatee bakka kosiin itti kuufamu magaalaa guddoo Naayiroobii cinatti argame. Lixa Awurooppaatti biyyoota Jarmanii fi Beeljiyeem faatti balaa lolaatiin yoo xiqqaate namoonni 43 du'an, baay'een ammoo achi buuteen isaanii dhabameera. Pireezidaantiin Biraaziil Jaayir Bolsonaaroo hinqirfuun itti jabaate jennaan hospitaala ciisan. Namni ganna 66 Bolsonaaroon yaaliin mar'immaan danqamuutiinis akkasuma dhibamuu isaaniitu himame. Ka ittaanuutiin, ministeerri deetaa ministeera haajaa alaa Itoophiyaa Reedwaan Huseen har'a dhimma waqtaawaa irratti ibsa kennaniiru. Ibsa isaanii kanaanis dhaabboti deeggarsa namoomaa fi miidiyaalee idila addunyaa dhimma dhukaasa dhaabuu wal qabatee qeeqaniiru. Erga mootummaan dhukaasa dhaabee bahee booda gama kaaniin dhukaasatu adeemsifamaa jira, kan ijoolleen illee keessatti hirmaataa jiran jechuun miidiyaaleenii fi dhaabbileen gurguddoon akka dhimma kana duubatti dhiisan qeeqanii jiru. Mootummaan dhukaasa kan dhaabes ummataaf jecha akka ta'e himaniiru. መንግስት ተኩስ አቁሞ አካባቢውን ለቆ የወጣው ለህዝቡም እረፍት Mootummaan dhukaasa dhaabee naannicha dhiisee ka bahee uummataaf haara galfii, nagaaf ammoo carraa kennuuf malee naannoo walitti bu'iinsaa geeddaruuf hin turre. Adeemsi kun ifatti otoo mul'atu dhukaasa dhaabuu dhiisuun uummata boqochiisuu fi gargaarsa qaqqabsiisuu irratti dhiibbaa fida jechuun qaamoti dubbatan baay'ee ta'uu dhiisuun, dhugumaan walitti bu'iinsi kun akka dhaabbatu barbaadamaa gaaffii jedhu mootummaan akka kaasu dirqisiiseera. Keessumaa qaamoleen deeggarsa namoomaa dhiyeessina jechuun gaafataa turan erga mootummaan achii bahee fi gaaffii isaaniif deebii kenneen asittis himannaa fi komii wal fakkaataa dhageessisuutti fufaniiru. መስተጓጎል አጠናክሮ የቀጠሉበት ሁኔታ ይታያል። Hawaasni idila addunyaa dhugumaan nagaa fi boqonnaan biyya Itoophiyaa keessa akka jiraatu barbaadu qocollaa qaama sakaaniin godhamu akka balaaleffatu mootummaan waamicha dhiyeessa. Kuni ta'uu baannaan garuu tarkaanfiin ni fudhatamaa jedhan Ambaasaaddar Reedwaan Huseen. ጉዳዩ በዚህ የሚቀጥል ከሆነ አገር የማዳን Dhimmi kun kanaan itti fufa taanaan mootummaan dirqama biyya oolchuu ni qabaata. Kanaanis dhimma dhaabota tokko tokko waliin hojjechuu irra deebiin kan ilaalu yoo ta'u, garii ammoo biyyaa baasuuf haala mijeessaa waan jiruuf, mootummoota gamtoomanis tahee qaamni Itoophiyaa nan gargaara jedhu kamiyyuu dhimma deeggarsa namoomaa ilaallatu qofa irratti socho'uu akka qabu ni beeksisa. የሚገባው ለማሳሰብ ይወዳል። Kan xumuraan ajjecha Aartist Haacaaluu Hundeessaa raawwachuun himatame mana murtiidhaan balleesseera jedhame kan jedhame Xilaawun Yaami du'aan akka adabamu abbaan alangaa gaafate. Himatamtootni sadeen ajjecha Aartist Haacaaluu Hundeessaan himataman balleessaniiru erga jedhamanii har'a ayyaanni adabbii akka dhiyaatuuf mana murtiitti dhiyaataniiru. Oolmaa dhaddacha har'aa Waayila Koobtaamuu Xibabuu bilbilaan dubbiseera. Galatoomii Zalaalam, ajjecha Artist Haacaaluu Hundeessaa wajjin wal qabatee namoota afur abbaan alangaa waliigalaa himata irratti banee ture keessaa namoonni sadi balleessaa jedhamuun isaanii ni yaadatama. Isaanis Xilahuun Yaamii, Kabbada Gammachuu fi Abdii Alamaayyoo jechuudha. Guyyaa har'aa kanas himatamtoonni sadan mana murtiitti dhiyaatanii turanii, abbaan alangaa gama isaatiin yaada adabbii jiru barreeffamaan mana murtiitiif dhiyeessee ture. Abukaatoon ittisaa himatamtoota seera adaba bara 1996 ba'ee keewwata 82 muraa 1 A jalatti kan kaayame eeruudhaan ture himatamtootaaf adabbiin akka salphatuuf kan isaan gaafatanii. Haa ta'u malee, abbaan alangaa gama isaatiin himatamaa sadaffaatiif yoo ta'e malee akkaataa keeyyata kanaatiin himatamtoota tokkoffaa fi lammaffaatiif adabbiin salphachuu hin qabu jechuudhaan kufaa akka ta'u mana murtichaa gaafatee jira. Keeyyanni kun kan jedhu yakkamaan tokko nama kanaan dura amala gaarii qabuu fi akkasumas immoo yakkicha kan raawwate itti yaadee osoo hin taane osoo itti yaadiin kan raawwate yoo ta'e manni murtii adabbii salphisuu fi akka qabu kan himudha. Xilahuun Yaamii fi Kabbadee Gammachuun kanaan dura namoota amala gaarii qabanii miti. Yakkichas itti yaadaniitti hojjetan waan ta'eef adabbii salphachuuf hin qabu jechuudhaan mana murtichaa gaafatee jira. Haaluma kanaan abbaan alangaa waliigalaa Xilahuun Yaamii kan manni murtii ajjecha Artist Haacaaluu Hundeessaa raawwachuusaa mirkaneesseera jedhe jechuudha. Himatamaa tokkoffaa kan ta'e du'aan akka adabamu abbaan alangaa waliigalaa gaafateeti kan jiru. Abbaan alangaa waliigalaa keessattuu Xilahuun Yaamii kanaan dura nama amala gaarii hin qabne ta'uusaa mirkaneeffadheera jechuudhaan dhimmoota inni kaase keessaa inni tokko bara 2012 keessa galmeewwan lamaan himatamee ture. Inni tokko hanna shibootiin, kan biraa immoo saamicha baajaajiitiin himanni irratti banamee sababa weerara dhibee koronaa vaayirasiitiin himanni isaa gara mana murtiitti osoo hin dhiyaatiin hafaa akka ture, galmee isaa hanna shibootiin immoo mirga wabiitiin gadhiifamee akka ture kaasee jira. Haa ta'u malee, abukaatoon himatamtootaa dhimma kana mormaniiti kan isaan jiranii. Iddoo galmeen kun murtee argatee yakkamaa ta'uunsaa hin mirkanoofnetti namni kun amala badaa qaba kanaan dura jedhanii yaaduun sirrii miti, mirga bilisa ta'anii ilaalamuu isaa kan sarbudha jechuudhaan yaadni abbaan alangaa dhiyeesse kun kufaa akka ta'u kaasaniiti kan isaan jiran jechuudha. Himatamaa lammaffaa Kabbada Gammachuu ilaalchisee manni murtichaa kanaan dura murtee balleessummaa irratti muruun isaa ni yaadatama. Innis immoo ajjechaa namaa adaasibaa yookaan immoo taraa gidiyyaa kan jedhamu jechuudha. Guyyaa irraa kanas abbaan alangaa akkaatuma yakki inni itti raawwate adabsiisuu danda'uun adabbiin madaalawaa ta'e akka irratti muramudha mana murtii kan gaafate. Gama biraatiin immoo abukaatoon ittisaa himatamtootaa jechuudha. Kabbada Gammachuu ilaalchisee wayita dubbatanitti iddoo kanaan dura riikoordii hin qabnetti yookaan immoo riikoordii qabaatee ragaan kun hin dhiyaannetti amalli isaa duraanii badaadha yookaan immoo gaarii miti jechuun hin danda'amu jechuudhaan yaadni adabbii salphisu akka qabamuuf mana murtichaa gaafataniiru. Manni murtichaas yaada garee lamaanii erga dhaggeeffatee booda yaada isaanii qoratee murtee adabbii laachuudhaaf Adoolessa 20 bara 2013tti beellama qabateera. Abtaamu, gama shakkamtootaa yookaan himatamtootaatiin waan isaan mana murtii keessatti yookaan dhaddacha irratti dubbatan ni jira har'a? Eeyyeen, dhaddacha har'aa irratti himatamaa tokkoffaa kan ta'e Xilahuun Yaamidha kan inni dubbate. Innis keessattuu yaadni adabbii salphisu kan gama abukaatoo ittisaa isaaniitiin dhiyaate kan isaan irratti hirmaatan osoo hin taane abukaatoon ittisaa isaanii qofti barreessanii kan dhiyeessan ta'uu isaaniitti kan isaan himanii. Kana malees immoo abukaatoo ittisaa isaanii wajjin dhaddacha irraa kan hafe mana sirreessatti wal arganii wal haasofsiisanii akka hin beeknes mana murtichaatti himaniiru. Kana malee immoo dhimmoonni kaasuu barbaadu yookaan dubbachuu barbaadu jiru jechuudhaan Xilahuun Yaamii dubbateera. Haa ta'u malee, abbootiin seeraa beellamni har'atti kan qabame yaada adabbii garee lamaanii dhaggeeffachuu fi dhimma kanarratti waan dubbattu yoo qabaatte malee carraa biraa siif hin laannu jechuudhaan dhorkaniiti kan isaan jiranii. Tole, Habtaamuu Xibabuu, gabaasa nu biraan geesseef guddaa galatoomi. Atillee galatoomi, Zalaalam. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, sagantaa har'aaf qopheessinee xumurreerra. Kan isiniif dhiyeessan Zalaalam Taaddasaati. Qopheessituun sagantaa Firaa'ol Balaay. Horaa bula.